Dhalli namaa yeroo dhalatu fayyaa guutuu fi qaama bareedaa qabatee dhalata. Hiree jireenyi dhala namaaf qoodde dhandhamachaa jireenya isaa guyyaa guyyaa gaggeeffachuuf dhamaatii fi wallaansoonni godhu keessatti dhukkubaa fi balaan adda addaa gidduu seenuun rakkinaaf dhiphina kanarra darbees du'aaf nama saaxila. Dargaggoo Gammachiis Birraatuu fi obboleettiin isaa shamarree Lalisee Birraatuu godina Wallagga Lixaa aanaa Haaruurraatti kan dhufani. Shamarree Lalisee Birraatuu bara 2016 ji'a arfaffaa keessaa dhibee hamaa miila ishee qabeen dhiphachaa turuu ishee obboleessi ishee ni dubbata. Lalisee fi maatiin ishee sababa dhukkuba kanaa beekuu baatanis mana yaalaa naannoo isaanii jiru geessanii qorachiisuuf tokko jedhanii eegalanii. Isaanis erga laalanii boodaa kun dhibee qorraa ta'uu danda'a jechuun shakkanii qoricha qorraaf oolu ajajamee fi gara mana isaaniitti deebi'anii. Turtii guyyaa tokko boodaa miilli ishee daran itti cimuun dhiita'uu eegale. Ammas furmaata dhibee kanaa barbaachaa gara hospitaala olaanaa naannoo isaanii jiru geessuun qorannoo erga taasisanii boodaa firiin qorannoo argamee waan hin jirreef waan tokkos gochuu fi waan hin dandeenyeef gara mana isaaniitti fudhanii galuu qofaa akka ta'e murteessanii. Gara mana isaaniitti erga deebi'anii boodas madaan miila ishee irratti argamu bal'achaa adeemuu fi dhukkubbiin isaa baay'ee itti cimaa waan adeemeef turtii ji'a 3 mana turte keessatti gargaarsa namaa malee socho'uu akka hin dandeenyee fi maatiin ishee duukaa rakkachaa akka turan haala yeroo sana ture obboleessi ishee ni dubbata. Dhiphinuma kana keessa taa'anii furmaata sadhumaa barbaachaa bara 2016 ji'a 7ffaa keessa gara waldaa kiristiyaanaa Araara Waaqayyoo Addunyaa shamarree Lalisee Birraatuu qabatanii dhufanii. Kadhannaa namni Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyee isheef taasisaniin fayyitee haala kana fakkaatuun dhufanii dhugaa ba'aniiru. Galanni isaa walitti qabamee Gooftaa keenyaa Fayyisaa keenyaaf haa ta'u. Dhuga baatii guutuu isaa afaan isaaniirraa haa dhageenyu. Mantuna dursa jalala kiyu yadu situanaf birmati gargarsa abyalan gadu imimantuna dursa jalala kiyu yadu situanaf birmati gargarsa abyalan gadu waike iyelabse infitu anodese garota tallalaba namayun nufisise waike iyelabse infitu anodese. Maqaan koo Gammachiis Birraatuu Mirreessaan jedhama. Isheen bukkee koo jirtu Lalisee obboleettii koodha. Maqaan ishee Lalisee jedhamti. Kan inni irraa dhufe Wallagga Lixaa aanaa Haaruudha. Gochaa Waaqayyoo mana keenya irratti hojjete dhugaa ba'uuf lafa kana irratti argamne bara 2016 jeerfaffaa dhukkuba jabaa kanaan qabamte dhibee kan akka irratti argameen gara mana qorichaa naannootti geessine. Gaafa mana qorichaa naannootti geessinu manni qorichaa naannoo qorradhanii marfee qorraa waraananii geessan. Marfee fudhattee gaafa galteetti ol kan bu'u tokko booda miilli kaleessa dheengadda bifa biraa qabu jijjiiramuu dhiisee dhiita'uu jalqabe. Namummaa ishee kaleessa dheengaddaarraa dhukkubni kaleessaa itti caalaa deemuu jalqabe. Ergaa sanaa booda gara hospitaala naannoo jiru hospitaala Nooleetti abbaan koo achitti geessan. An mana barnootaan jira. Mana barnootaatti abbeen koo natti bilbilanii mucaan fidee dhufaa jiraati mana hospitaalaatti na barbaadinaan jedhan. Yeroo mana barumsaatii bahee gara hospitaalaa deemu obboleettiin koo kun hin ciifti dhibee kanaan qabamte.
Gaafa miilla ishee ilaalu miilli ishee tokkoon isaayyuu hin jiru. Baay'een nan cannaqame. Ergaa sanaa booda gara mana qorichaatti gaafa ergaa geessinee booda dhufanii qoratanii wixxeetiin aba'u eegaa ittiin jedhan. Halkan tokko mana qorichaa sana keessatti wixxeetii eegnee dadhabnee ba'uu dideennaan ani mana barumsaadhaaf cannaqamaan jira qormaata jaladha waan ta'eef qophiidhaa fi waan an godhu dhabeeni gara kilaasiitti an deebi'e abbaa kootti dhiise. Guyyaa lammataa isaatti abbaan koo natti bilbilanii fuudheen ba'atii baasaa naan jedhaniiti kottuu naan jedhan. Ergaa sanaa booda gara mana qorichaa isaanii waamanitti gaafan deebi'eedhu wixxeetiin argamuu hin dandeenye waan ta'eef dabarfadhaadhaan riiferii gara hospitaala Gimbiitti nuu barreessan. Qorichi nuyi mana yaalaatii fuuchaa turre waan tokko jijjiirama tokko agarsiisuu hin dandeenye. Erga qoricha fudhatteeyyuu miilli ishee irratti dhodho'ee tatarsa'uu jalqabee jechuudha. Mana qorichaa sadhatte dhukkubni iseetti caale malee jijjiirama tokkoyyuu hin argamne. Manni qorichaas immoo dhukkubni isee kana waan jedhanii inni itti himne hin dandeenyu dabarfadhaa nuun jedhanii nuu barreessan. Isaan booda riiferii sana harkaa fuudheeni hospitaalatti hin geessinu mana waaqayyootti geessina mana kadhataa waldaa araaraatti geessina waaqayyoo hin danda'a waan ta'eef fuunee galle haala mijeessinee mana kadhataatti geessina malee mana qorichaatti hin geessinu jedheen abbaa koo mariisiseen fuudhee gara maatii kootitti deebi'e. Utuu kanaan jirru haalli nuu mijachuu didee ji'a 3 dhukkubni kun irra ture. Ji'a 3 kana gidduutti baay'ee cannaqamti maatiin koo baay'ee wajjiniin dhiphatu. Namatu ol fuudhee gadi baasa namatu ol gashaa armeen koo baay'ee wajjiniin dhiphatti. Manatti galuun ayyaa addaa galgalachuudha. Guyyaa hiriyaa koo bukkee dhaabadheen dagalfadha. Garuu gaafa dhi'u immoo manatti yeroon deebi'u sababa obboleettiin koo kun cannaqamtuuf gadda guddaatu natti dhadhaga'ama. Maalittan gala waan jedhamu yaada deemee galee bahee maalittan gala maal taate obboleettiin koo kun jedheen baay'ee sammuun kootti na dhiphata. Kanaan utuu hin jiru ji'a 3 guutuu akkasitti obboleettiin koo kun utuu dhibee kanaan cannaqamtuun abbaa koo kana mariisiseen mana kadhannaa haadhattu achi furmaanne jira waaqayyoon danda'a wanti isaaf dadhabame tokkoyyuu hin jiru waaqayyootti ganna inni danda'aadha isa kana caaluyyuu namarraa hin kaasa waaqayyoof salphaadha jennee 2016 sana ji'a 7ffaa gaafa 11 gara waldaa kanaatti finne. Raajiin namni waaqayyoo lafa kanarratti waaqayyoon hin kadhataniif sa'aatii kadhatame sanaa kaatee jijjiirama guddaa ofirratti argite. Isa sila namni qabeentinaa ta'uu fi isheetiin miilli ishee diriirfachuu danda'e. Durin hin diriirfatu hin kottoonfata yeroo gabbaasan muka jala keenyaaf namatu qabee gadi baasa ofii isheetiin dandeessee waa gochuu hin dandeessu. Sa'aatii sanaan booda erga lafa kanarratti waaqayyoon kadhatame booda jijjiirama guddaa ofirratti argite waaqayyo gargaaree ji'a tokko utuu fiti ji'a tokko booda immoo erga lafa kana dhuftee waaqayyoon kadhattee galtee booda immoo madaaniin amma irratti mul'ate kun sa'aatii kas ji'a tokko booda sanaa kaasee irraa badee jijjiirama guddaa argattee sammuun ishee jireenyi ishee iddootti deebi'ee hiriyaa ishee keessaa salphachuu hiriyaa ishee keessaa manatti ol deebi'uu hafte miilli ishee umurii kanatti citu hafe har'a kunoo saba waaqayyoo fuula keessan dura dhaabannee akka nuyi gammannu maatiin koo gadda oolanii salphina oolanii sharaan gaddaa balbala keenyatti hidhamuu hafne. Galfadheera maqaa kee waammadhee naagaanaaf baay'ate Yesuusitti hirkadhe. Waaqayyoon galateeffanneerra waaqayyo isa kana nuu godhe nuu galateeffadha. Gooftaaf galata guddaa dhageessisaa. Ammayyuu itti dabalaa gooftaa keenya isa jiraataadha. Mee haala yeroo sana keessa turte atillee dubbadhuutii waaqayyoon galateeffadhu. Ishee akkuma obboleessi koo dubbate bara 2016 ji'a arfaffaa gaafa 9 dhukkuba jabaadhaan qabamee mana qorichaa naannoon deeme achii booda manni qorichaa naannoon deemes furmaata naa ta'uu didee ji'a 3 mana qorichaadhaa galeen ji'a 3 mana ciisee nagaan argadhu isan ji'a 3 ciisee nama tolla galchaa nama ganna baasaa yoo irrafuu hin ciisu ji'a 3 fixeen ji'a 7ffaa 2016 guyyaa gaafa 11 as waldaa araaraa dhufe as raajiin namni waaqayyoo sayitii araaraatti dibanii naa kadhatanii guyyaa gaafa sanaatii kaasee jireenyi koo nagaadha sammuun koo nagaadha achuma kaasee miilli koo jijjiirama argamuu dhufe isa namni ol lagashuu isa namni ganna baasu achuma galeen ofii kooti lafa garaa koo yaadega lafa garaa koo yaadegayeen kunoo arlalee nama galataana godhe waaqayyo isa kanaaf waaqayyoon naa galateeffadhaan illee galateeffadheera.
Imamtuna dusa Yalalaki uyadu Situanaf birmati Gargarsam Abyalan gadu sababa madaan sun miilla kee qottoonfachiisee fi maatiitu ji'a sadiif manatti si gargaaraa ture amma kunoo fayyitee jirta madaan sunis sirra hin jiru mi'a sirra olii gaddeemii fayyinas kee nu agarsiisi warri kana argitan immoo ammallee gooftaa keenyaaf galata caalu dhageessisaa. አሁን ምስክርነታቸውን የሰጡት ወንድማችን ገመችስ ብራቱ እህቱ ለሊሴ ብራቱ ከምዕራብ ወለጋ ዞን ከሃሮ ወረዳ ነው የመጡት። እህታችን ለሊሴን እግሯን ያማትና እንደ ብርድ አይነት ነገር አድርጎ ሐኪም ቤት ትሄዳለች። ሐኪም ቤት ከሄደች በኋላ እዛ ምንም መፍትሄ አላገኘችም። እዛ ወንድማችን አሁን እንዳለው እኔ አባቴና እሷ ሆነን ሐኪም ቤት ወሰድናት። ሐኪም ቤት ስንወስዳት ውጤቱ አልገኝ ብሎ ቆየ። ምሽት ነበረ የዛን ጊዜ የትምህርት ሰዓት ወይም ደግሞ የፈተና ሰዓት ስለነበር እኔ እሷን እነሱ ጋር አባቴ ጋር ትቼ ወደ ቤት ገብቼ ወደ ጥናት ሄድኩኝ። ከዛ በኋላ ጠዋት ተመልሼ አባቴ ጋር ስመለስ አባቴ አሁንም ውጤቱ አልተገኘም ብለው አሉ። ከዛ በኋላ እዚህ ሐኪም ቤት ውጤት ካልተገኘ በቃ ይዘናት ወደ ቤት እንገባለን ብለው ወሰኑ። ወደ ቤት ከገቡ በኋላ ለ3 ወራት በጣም ነው ስትሰቃይበት የነበረው። ለ3 ወራት መሻል አይደለም እግሯ አባብጦ መሰነጣጠቅ ጀመረ። ከዛ በኋላ በዚህ አይነት ሁኔታ ስትሰቃይ ከቆየች በኋላ ወስነው ወደዚህ ወደ አራራ ዋቀዮ አዱኛ ቤተክርስቲያን መጡ። እዚህ ከመጡ በኋላ የእግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታየ ጸለዩላት። ከጸለዩላት በኋላ እግዚአብሔር ሙሉ በሙሉ አድኗት አሁን ባያችሁት መልኩ የእግዚአብሔርን የማዳን ኃይል መስክረዋል። እኛም ለዚህ ሁሉ ለእግዚአብሔር ክብር እንሰጣለን።